Konyaa oborraarraayis akkasii godaaneeti laga bu'e jechuudha. Bakki itti dhaabbatu ganda keenya dhaabbata jechuudha. Bakki inni bobbaan isaa ta miilaa salphaan deemtu tuni ganda keenyatti dhaabbatti. Waanuma inni gaafas nama keenya godhe hogguun qara'uus hogguma hundaa olii nu duraa mul'atti jechuudha. Saniif guyyaa tokko yoon gartee ummata kanaa falme dhiiroo danda'a jechuun yaadu ture. Gara biraatiin warri dur isinii hojii baratanis akka seeneessanitti gaafuma mana barnootaa jirtanuu waan takka takka hojjechaa akka turtan, mana barnootaatti akka waan hawwisoo sochii takka takka qabdan jaama, mee sanis yoo nu ibsitan. Akkasittiin gaa ta biraa tan ammas sana laaleessitu. Nuti amatatti walitti dhufneeti maallaqa hanguma xiqqishaa qabnu nu shilingii jennaan cinaa cinaa shilingiidhaa tana baafnee waan dhuganii fi waan nyaatan kana bitnee ayyaana godhaa turre jechuudha. Kanarraa namoonni taphata, namni sabni hundinuu dhufeetuma gaafatan guyyaa san taphachaa oola. Sanuma guddaa kana nama miliyoona kana maaltu waan kana godhuu nu dhorge? Maaltu afaan kanaan akka gaarii sodaan malatti dubbachuu nu dhorge? Andanyaa mangatitti hin dubban, bakka kubbaatti hin dubban, bakka jedhaatti hin dubban. Hay, maaluma inni kana nu godhe? Akkatiin gurbaa tokko wajji mana tokko wajji gallaa dubbiin tuni mee haatti walii gallu, haa wal mari'annu jedhee gaa gurbaa kana Mahammad Ahmad jedhanii mana tokko gallaa, huccuu takka uffannaa. Akkasitti waliin haasoynee, akkasitti gaa ijoollee teenya tan elementary jirtu, nama gurgudduma areeda qabu kanaatu elementary qaraa. Kana hunda gaa mataan isaanii ni beeka, waan hunda waan himaniif ni galtiifi. Akkasii waliin dhufnee, aboo maal ta'uu qabna? Maal akkamiin waan kana jijjiirra? Jennee magaalaa keenyatti walitti qabamnee nama 50 ol taana, aboo asitti yoo walitti dhufne duba bineensi kun nu jala deema. Maali taatee jira moo maaliif walii yaatan namaan jaa dirree kubbaa dhayineeti kun hanga taphata kun ni haasawa. Kanarraa warri gaafas hojii ture Doktor Mahammad Hassan faa, Abdii Xahaa Abdii faa, jara kanaan hojii turre jechuudha. Guyyaa sana isaa wajjiin mariin akkanaatu hin deemne, wal mari'annee akkam taana, maal nu wayi. Akkasitti gaa gurbaan tokko karaa Gursum kana dhufeetuma maal jeenu, teessuma san keessa ture, farda abbaan tikeen darbate ammiti dhagaan darbate. Afaan kana nuu xiqqeessi, namuurra walii galan, afaan kana nuu xiqqeessi, kaafnee hirriiba haa kaafnu, haadaa miilaan dhaabbatee deemu jennee qabal haasoyi. Akkasitti duuba gaa maalitti firraa kaafnu? Baatii Arafaa ta'a deemtu tana baatii 3 hafee fi baatii sadeen tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee haa agarsiifnu uummata afaan keenya kana. Akkasitti gaa qopheessinee qoree gartee ayyaanaa sanii dhaqeeti arraboo kanuutu wanni qaba, waan garsiifnu qabna jennaan, jarri ajaa'ibaniitu haa biraa jedhan, isinummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nunu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nuti dhagahamuu ture qabbana ba orma kana maa nu fida, kanaaf nu yaamtanii nuun jedhani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenyee ooyesuu turre jechuudha. Akkasi gaafaane afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan Arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Guyyaa akkami, maaliif namni kabaja? Kanarraa kaafnee gaa itti aansinee dhiichisa isin garsiifne. Dhiichifni kun nama goobaan galatee dhiichisa. Nama duulaa galee dhiichisa. Nama waan takka gaa uummata takka goggodhee dhiichisa jechuudha. Akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii. Sana namni kun kan dhufe kun namni Amaarri keessa jira. Namni hundi, sabni hundi keessa jira. Ka'aniitu bobboo'e namni kun duuba. Maaliif guyyuu nuun finne waan tan? Maaliif guyyuu kanatti nuun jettee nuun bohaarsine jedhee namni gammadee dhiichisa san booda xiqqoo xiqqaamni nu bohaare. San booda akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa akkamitti addaan walirraa intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaan itti hobbaatan tartiiba san ni goone. Kanarraa baanee maal? Intala butuu jedhanii biyya keenya jirti, wanni butinsaa kun jira. Kuni gaamma aboo yoo kana goone akkami? Akkasitti dhiiruma qolootti keenyee nama shan akka nama magaalaa gala yaa'uu goonee, gurbaan tokko ka'ee gaa dardaraan karatti eegee intala butee, nuti micayyoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jenneen, hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takkatti. Gurbaan itti gadhiisee iyya san itti gadhiisu baaraganii waan gartee namni kun hundi maal lafaa ka'a, kuun taa'aa jira, kuun ol ka'a, kuun taa'aa jira. Micayyoo lafarra harkisanii kasitti isteejii mana sinimaa kanarratti nadabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaawanni gaafa sanii argame akka namni kun himaa'u Ilma if irraanfatin akka waan haaraa amma samii gad bu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii. San booda micayyoon kaateeti fedhii isiitiin malee butamtee fedhii isiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi. Boo'insi kunis kofluma idaa jechuudha namni kun mogoo namni hogguu isiin micayyoon boochees. Akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra mooyyee dhiheessinee fi mooyyee fuutee gurba ergite gurbaan eessuma kiyya Ibraahim jedhanii eessuman ta'aafi amma akkasitti egaa hogguu mooyyee sanatti hirkisan namni gaa lafumaa ka'ee goone waan tana warri beeke isa beeku gooha seene gurbaan kun ispoortii godhaa miilli isaan kana gaa Ibraahim jedhanii fuudhee mooyyee irra bahee laa hawla walaa magaalaan kursiin caccabuu keessa jechuudha namni yaa'eeti garaa if qabee kofla jechuudha namni kun nama kursii irraa ha'anii gohan jechuudha qaamni keenya mana oowwe reefu qabbanti nurraa deemte. Akkasii kaanee achirraa baanee duuba agartanii waliin jenne. Numaatu afaan kana awwaale. Firdii ifitti goone. Bilisummaallee akkasuma jechuudha. Bilisummaas numaatu dhiise malee. Silaa bakka takkaa lafaa kaanee irraa namuutu hogguu bakka takkaa waa ka'an jedhan nama walii dirmanne har'a silaa tun as hin jirtu jechuudha. Haalli har'a dhaabbate kun hin jiru jechuudha. Numaatu saniis if godhe. Abbaan if godhe if hin dandamu jedhan. If hin hambifne. Akkasitti duba if jaarre. Ana na filanii gurbaa ama kanallee itti aanaa godhanii. Akkasi gaa amma wannummaan nuti dhalatte jechuudha. Amma gaafa sana Afrikaa keessa gidee namni bilisummaaf tattaafatu jechuudha. Waan kana gaa gurratti ni dhageenya. Afaan Arabaa kana gurbaa tokkotu dukkaana qaba. Hedduu beeka afaan kana. Oguu BBC'n dubbatte nuuf hima jechuudha. Arabiyya kana maadhee bilisa baate. Jazaa'irtu bilisa bahe. Kana keessaan duba nuti illeen silaa hoo saba akkam taane yoo kaanee haqa kana barbaanne numa taatii miti jejjenneetuma wal yaadachiisuu turre jechuudha. Akkasitti egaa dubbii haala kanaan gaa. Hoggaa karaa yaatanoo maal hojjechaa turtan makiinaa fa'aa irrattis hoteela fa'aa keessattis. Amma ga'anii dubbiin duruu nu kaase jechuudha. Aadaa tana haa mul'i. Ani guyyaa tokko fuudheetiin karawwalaas tolfadhee qashaas tolfadhee. Maali halwala? Halwalaan kun sibiila dhagaa dhagaan dhawanii ibidda irraa baasanii. Kana fudhadheetiin saantiima 75 kafalee fooqii hore Raas Hoteela Harar kana gubbaa hore bakka faranjii fi Amaarri waa akkanatti wal dhufanii waa dhudhuuban kana. Yoggaa kanaan faranjaataa kiyya ka dura kaayee wanna kana tumuus seene duba. Billi cimaan qaba namni asuma garagale amma namni ani isaan hin laalu. Tumee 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 tumeetiin dinaa qabachuu dide dirqii qabsiise. Ogguun afuufeetiin gaa ibidda qashatti akka qabatu godhee tijaaraa tijaaraan dhugee akkatti qashaa kiyya keessatti deebbadhee ka'ee biraa kute jechuudha. Gara kaaniin ammaas dumartii teenya tana namnuu namni hin beekne hin jiru. Akka hamatti namni cunqurfamanii jiran jechuudha. Makiinaa kora namni teessisu hin jiru. Namni koottuu addee ol koottuu taa'e iyyuun hin jiru jechuudha. Kan akkam goone namni tokko gad dhiifneeti Dirree Dhawaa dhaqee Dirree Dhawaa irraa hanga Awwadaay dhufa jechuudha namni kun. Karaa kana keessatti hoggumee qaatam ka'eeti teessisa dumartii tana ta'aananiin deemta Dirree Dhawaa deemtu tama bakka biraatti deemtu. Ayyoo kottaa. Ayyoo kottaa. Ammaas ni ka'a. Hanga gurbaan kun hogguu himu amaarri kun akkuma na laalaa jiru gunan an matachi dhaqeeti kursii biraa ta qullaa qabadhee maal hogguu isaan ol seena kottu ayyoo taa'e. Sabooyi arra waan amaarri kun ijumaan na laalan. Kaan asii fuunee jijjiga gadhiifne jechuudha. Oguu jijjiga faafam jennaa oguu jijjiga dhaqee ol deebi'u karaa kanatti ajaa'iba harka jechuudha. Numa ka'a numa teessisa. Namichi tokko naggaadeedha warra warra baabbileeti. Yaa boo gurbaa na bira buli jedhe waan ati ooftu kana wahiitu keessaa natti dhagayama. Koottu edana na bira buli jedheeti akkasitti kana hunda akkasitti godhuu ture. Guyyaa tokko maal qadiree dhawaati akkasitti dhalaa ol kabajaa kabajaa dhufe kana jaartiin takka siree diree dhawaatii bitattee ganda qoree buusuu feete diree inni haramaaya. Zzz godhee magaalaa keessa gurbaan hodhamoo guuratee araarsoo jennaan niin caccabsamu ata buusa kana ni deebifte jeen bakka. Maal keeti obboleettii. Yaa akkati fuudhanii dudubaa makiinaa atobusu dudu lammata deebi'ee beebii jaartiin siree sii buufatte jechuudha. Addi ati warra eessaati malee. Akkasitti wanni ajaa'ibaa tun takkanaa tanaan dalagame jechuudha gaafa san. Mirqaana nuti guyyaa san qabnu ajaa'iba jettan jechuudha. Akkasii egaa rabbiin guyyaa tokko ta'uu numa bilisoomna. Xiqqoof booda deebinee warra keessaniin wal barsiisuudhaaf Sooreysa, Haati teeysan eenyu ja'aman? Moominaa Hiiboo jedhamti. Abbaan keeysan hoo nama akkam turan? Angoon isaanii, hariiroon Haayilesillaaseedhaa wajjiin qabanu maal faarra hojjechaa turan? Abbaan kiyya Gaafa Xaaliyaan gaara mul'ataatii caphee gura waayis gaccabee gaara mul'ataatii fi borraayis gaccabee laga Raammis kana guute san akkaataa Amaaritti nama keenyatti miidhu kana obsuu dadhabee akkasitti mi'a harkate jechuudha. Mi'a sanii wajjin warrummaan biyyaa itti duulee Amaara kana waldaya Raammis irraa fuudhanii hanga huunno waldaya Meexxii fi Jaajaa geessan jechuudha. Akkasitti egaa achitti Amaarri wanni dhume dhumtee nama torbaas booji'anii kaanis achiin Labuu keessaan Baaletti ce'anii Baaleerraan akkasitti Ingilizitti dhaqanii harka if kennan jechuudha. Waan kana duuba guyyaa san saba isaatiini saba isaatiini guyyaa san namni gartee hafuura fudhate jechuudha amma san hedduu gargaaree dhahinsa kaama dhawanii Amaara kana. Amma tarroon tokko ganda keenya seeneeti dunfura isaa kana qabee ala guura jechuudha. Kan dirri duudee laala horii keenya kana cabsaa bulan akkanatti halkanii guyyaa horii nyaatanii. Akkasitti gaa duuba san hundaa'u kan nama dalage. Eegasii ammaas Amaarri kun beektaa ni beekaa. Nama kana yooma kaanee waan biraa goone wayii biraan dhalata je'eeti waan sagalee nama dila kana qabu dhageeytii dila kana qabu akkasii gaa ifitti dhiheeysee Hayilasillaasee inni saahiba turan akka gaaritti haajaa walirraa bahuu turanii nama kana jechuu inni. Akaakuun keessanoo Haamid Ibroodha. Hoggaa himamu doollaba irra garagalchaniit ajjeesanii jedhama. Mee dura doollabni maali? Doollaba jechuun waan sana qaama summii dibaniiti namarra garagalchan jedhan gaafa sana. Daammacaadha. Daammacaa jedhanii. Hoggaa sana duuba qaamni namaa kun summiin itti dabarte jechuudha. Kan irra garagalchanii isa immoo wasaasaan fuudhanii eegas lubbuu qofaa keessa jira. Hogguu maayaa guddoo gahu. Maayaa guddoon tuni kiiloo meetirii 15 akkanallee hin taatu adaree irraayi. Akkasitti maayaa guddootti awwaalan jechuudha. Sababni maali? Sababni Sababni daamma caalaa wanni itti guutan. ta'eef gaafa gartee 96 aduwaa jedhan san namni tokko nafe. Namni ka'eetichi duule jechuudha. Kaan loon oofaa dhaqee, kaan lolaaf dhaqee dachiin tun hundinuu qullaa turte jechuudha. Yogguus gaa Amaara keessaa jechuudha. Amaaraa keessaa akkamitti maal godhuu qabna? Akki godhuu qabnu jenneef ala kana meeshaa haa fidnu jedhanii Alii Gurraacha kan Carcarii fi Hanfaree biyya Affarii fi inni walitti dhufanii akkasitti Jabuutii dhaqanii Faransaayii irratti gaa karaa addeellan ta'iniin qunnamanii waan nuti am Itoophiyaa amma dura bara 1886 magaalaa Beeljiyam Brukseelitti walitti dhufanii nama tokko gaafa Afrikaa keessatti mi'atti hin gurgurina. Namni nurraa bitu Minilik haa ta'u. Namuutuu namni waa qabu Minilikitti haa gurguratu jechaadhaan akkasii gaafa san hoongawanii galan jechuudha. Waan kana duba ni qaba Amaarri mataa keessa. Raas Makonnon Raas Makonnon wanni ji'u ni Addis Ababaan dhaqaa jeen sana Shaggar kana Finfinneen dhaqa jennaan ni dide jechuudha. Haamid Birootu jedha. Haamid Biroo jeen. Yoggaa inni biraa deemu numa yaama lama dafoo jedhaniin akkasitti waan sanarraa oofan jechuudha. Akkasitti duuba duniyaarraa saba kanaan dabre. Innis nama gartee nama gaarii ture, nama uummanni fedhu ture, arjaadhaas. Ammaas gaa lammata sossoo'aa kana wanni jalqabu kaan qullubbii gaara qullubbii kana asitti jalqabuu barbaadanii akkasitti gaa hin mijjooynee fi duuti isaas akkas taate jechuudha. Ammallee Haamid Ibroo daranillee Ibroo Shaxaadha daran beekamaadha. Barruulee takka takka irrattis niin arka. Waa'ee isaanis xiqqoo osoo nu ibsitan akaakuu abbaa keessanii jechuudha. Ibroo Shaxaatiis Mee yookuun ichi deebi'e duuba ilmi namaa kun qoomii sabni hundinuu yookiin lammiin hundinuu wanna qabdi, seenaa qaban. Seenaa irratti immaas wanni qaban kaaleendara qaban jechuudha. Keenya kaaleendarri har'aan tana 4654 jechuudha, har'aan tana guyyaa har'aa. Amma September kanatti baatii May 15 eebbisuu teenya. Amata haaraa keenya jechuudha guyyaan as deemu kun. Oromolleen haa beektu. Waan sanii wajjin hanga gartee Golmoo Hormoosootti, hanga Bal'aa Buuphaatti namni hoogganoonni kutaa Harar keessa amma Raabadooriin jiraate nama 300 jechuudha. Nama 300 waliin. Waan kana ta'eef gaafa san ammaas si'ana gartee yeroo shaxaa san inni Raabaadorii keessatti itti aanaa ture. Warra gartee Calanqoo lolerraa tokko jechuudha. Ajajaan waraanaatis Bakar Waaree jedhaniini. Hayyuun ammaas nama kana waliin qabee dubbisuus Roobaa Galmoo jedhaniiti akkasitti ijaaramee ni jira jechuudha kutaa Harar keessatti. Sanirraa kan ka'e guyyaa Calanqoo san akkasitti duula. Silaa Calanqoo sana maarree akka laafutti hin seenu. Lola Turkii haa amata 3 dura dhume. Amata 15 taa'e Turkiin biyya teenya. Nama 14 akkana taa'e. Zamana san keessatti nama dachii irraa galchichi Turkii fi namoonni gartee gantoonni biyya Oromiyaa keessa jijjiiran tokko tokko qubatti lallaatanii magaalaa Harar kanarraa bahanii nama kana gartee qabsiisuudhaan nama kana warra ija qabu hunda dhaamsan jechuudha. Waan saba adda addaatiin afeeranii dhaamsan. Nuu ifiifuu taadiyaan sun nama 35,000 wanni harka Turkiitti dhume jechuudha. Jeeni guyyaa san dhume. Namni lolu guyyaa san dhume. Lafoon guyyaa san dhume. Warri fardaa guyyaa san dhume. Fardiin umaa nama gariitiin hurruuma huffee keessa kuteen jechuudha. Baaraddaa'ee fardi lola keessatti. Kana hunda nama keenyarra musiibaan guyyaa Turkii san buute, Turkii fi Misraa sun ni laaffifte. Akkaamaa laaffifteeti akkasitti Minilik dhufe. Minilik illee akka gaarii lolanii jalan qotte. Gaangeen Amaaraa takkittiin eeboo 35n deemte jechuudha. Gaangeen dilli sun akkanatti eeboo addaan qabdi. Namni keenya ba'a gurmuuraa qaba jechuudha. Eeboo tana. Oguu takka darbe takka hin deebisu, lamata ta biraa tanuma jirtu sana darba jechuudha. Akkasitti cabinsa san sababa wanni itti ta'e bar Goobanaan kun biyya hunda keessa jira. Bakka biraatti jedhanii bakka hunda keessa ni jira jechuudha namni kun. Akkasitti namni tokko tokko gartee kan Amaaraa wajjin dhaabbatee hin dhabamu. Amaara kana fuudhaniiti qarqara gartee Iisa Laaloo kanarra oofanii oofanii achiin ol garagalchanii bakka gartee qullubbii tanaan gara duubaatiin bakka namni itti gartee Calanqoo lolaa oole hafuura itti fudhatu. Ka hafuura baafate irraa achirraa ka'ee dhuma Calanqootti lolu kana bakka Xuulloo jedhan taa'uu ture jechuudha. Xuulloo jalaa dhufanii dhukkaasni itti baname uummata keenya. Hoggaa dhukkaasni banamu kun dugaa mudhiin citte boo isaan diinni nu duuba kutee nutti dhukkaasa. Akkasitti namni nafne dubbiin namni Oromoo hedduutu Amaaraaf gartee mimmiliqanii Amaara kana daddarsanii muka keessa oofudha, wallaalarraa kan ka'e ta'uu mala. Akkasitti gaalama kana namni kun damte gaafa gubbaa dhufuus Oromoonis hin beekan. Kaanis gubbaa fideeti Oromoo sana fidee, kaanis sobeetuma walafaan kaa'eetuma dirgimnu godhe, warri guyyaa sanii hin hafne jechuudha. Ibroo Shaxaa gaa kana hoogganuu turan jechuudha. Akkas jechuudha. Lolaa Calanqootii keessa ture jechuudha. Mee isinoo akkaataatti gama siyaasaa dhuftan wal dubbannee jirra. Yoomii fi akkamitti eessaan gaara seentan mee jalqaba qabsoo ta'e sanirratti chaalichaa? Akkasii wallaahi duba dubbiin tuni dubbii ajaa'ibaati. Wanni qaabsoo tana hogguu gartee rakkoon sitti dhufte, hogguu diinni si rakkise, kaateeti ija dunuunfatteetuma gartee hurruuma seente jechuudha. Ta gaafa sanii suni akkuma reefu himetti jaartii takkittiin boochu suni hedduu hamilee na cabsiisee, ta dhiiroo akkamitti namni kun akkuma fedhe nama godha, akka fedhe fannisanii, kan fedhe hidhanii, akka fedhe kan fedhan gad lakkisan jechuudha. Akkasittiin tarkaanfii tattaaffii godhee hangaan waraqaan guyyaa san katabamte shiftaa kursii irra taa'u Amaara Shaambalaa Digoo kursii irra taa'u jennee firdi beetii hundi wal lallaalteetuma waraqaa naa kataban jechuudha. Waraqaa san fuuneetiin itti geessin. Tana firraa dhiisee jee, tana kopheen sirraan dhuminnaan jeantee gaalla. Hayyee, kana ittiin fufe ammas. Oguun itti fufe ittiin najjee xabaqaa isaa amal lamaan nyaachisee hidhan darbee. Isammoo wanni narraa gaffafamu kajuun eega dubbiin tun hunoo misikiriin itti masakkare, wanni inni qabu, darajaan inni qabu harraa galafamtu jedhanii barreessan. Galafuma sana ammas Shawaa dhufanii warri isa kana sinnisu. Mi'eessoo dhufanii qorqorroo cabsanii gubbaa bananii namicha huccuma isaatiin afuruma isaaniitiin fannisanii eega du'e booda ifi fajjeese jedhanii ragaa bahanii jechuudha. Dharatti ragaa bahanii. Dharuma kana gaa jijjiiruun yaa humna barbaaddi, ani duuba anatti qaceelan jechuudha. Ana kana dha'utti seenanii duuba wanni baabura namni tokko tokko baaburan koriin albeergootiin bulin jedhanii waan yaada naa kennaniif, akkasittiin duuba yeroo maaltu wayya jee duuba biyyuma Sumaalee sanallee fagaattullee ka'ee jira jibbaata godha jee ka'ee akkasitti gaasoon deemuu hoggaan ammas ciro dhufu. Barshee Muusaa qalee galamsoo qabanii baatii 3 galamsoo hidhaa taa'aa jiran darasaa 11 wajjin. Namichi keessummaa bira dhufe kun maammasaanii iboo maammasaanii gaangee naa barbaade. Amma nama kana dhaqee ilaalu malee hin taatu dubbiin, gaangee naa barbaade hin jeen. Akkasittiin ka'ee galamsa dhaqe. Hoggaan galamsa bakka itti gaangee hidhadhuuf naaf himanii ka'eetiin gaangee bakka san geessee hidhee biiroo poolisaa sana, waajjira poolisaa san dhaqee hoggaan ol seenu, "Maali ati?" "Obboleessa kiyyaa hidhaa jira, dubbisuun fedha." "Een?" jedhaniin. "Shee Muusa" jedhan. "Ati hoo maali?" "Abdulkariim Ibraahimiin" jedhani. Akkasittiin seene. Sheekni duuba nama dullacha, nama ilmii dur warra qare shakakaa kana ittiin natti haasaweetti duuba na beeka waan dur na beekuuf, "Yaa ilma kiyya, nuutu kana sujuudee gaggodhatee fi amaarri siidaa mataa gubbaa nu kaa'e, haala kana keessa jirra" jedhe. "Duuba qawween qabaatii ka'iitii na wajjin deemi, duuba shiftaa taanee jira" naan jee. Wannumaan an duraan qabu natti jabeesse jechuudha. Bantiina natti hidhee hamileen tiyya daran jabaattee asii kaanee duuba miijata dhaqnee, miijataan darba darba kooroon caancoo dhaqnee, caancoon caancoodhaan ammas biyya takka dhaqnee achiin Sinqillee bakka jallayne, bakka jarri taa'u san. Hogguu dhayuu karattuu garre jechuudha. Nama karaa nuti akka karaa gubbaa yaana nu jala. Shiftoota barbaade yaadanii. Shiftoota barbaade yaadanii. Akkasitti hariifamu kana dhufne jecha kana mariifu kana garree jechuudha. Boshee qabsu uummataa miti, uummata bira dhaqanii miti. Wajjiillee loluun hin danda'amtu, nu deebisiin jeen. Akkati kaanee biyyumarraa dhufnetti miicata deebi. Hoggaa miicata deebine maal guyyaatti aanu magaalaa jira. Magaalaa tana baanirraa namni dhadhaan hambifne, dhadhaa daa'ima harree meeqatamtu dhufee jira. Nama kana hunda osuma magaalaa keessa taa'ee waa gurguratu. Buna keessaa rasaasni dhoomnaan aboo wanbadee dhufe jedhaniituma akka aboo jara kana hunda hidha darban nama hedduudha. Mi'a qabeenya isaanii, dhadhaa daa'ima waan adda addaa kana hundaa'uu saaman. Hoggaa namni waa gurguratu nama diinaa, nama ajjeesu, nama karaa deemu, nama horii dila kanaan deemu yoo taate, nama kanuma biraa nama biyya naatu ajjeese, ilma maammireedhaa ka ajjeese waa jara kanaa miti laalaa jenneen. Idaan isaan duruutu hayrachaa bulan jechuudha meeshaa kana hundaa'u. Humaa nuti gaadhadhaa firanne, daa'imaa firanne. Wanni takka wanni irra namichi jara kanaaf deebi'u nu nafne nuun jedhe namichi matooraa qaba. Hayyee, duba kamtu mala? Jarri mataan haa baanii biyya isaanii dagalan. Haadha inni egaa jaran hogguu hamsaalaqaa rasaasa dha'e ganama fincaanii hogguu baatan deemaa jechuudha, miila bahar. Deemaa. Akkasitti gaa musiibaan tuni anumatti hidhamtii ganamuu ganamuu wanni hin argu tuni. Dhiiroo biyya buttuu yoo iyya maaltu nama dirmata buttuu. Duba kun bineensi buttuutu biiroo tattaa'a. Malli maali? Kun egaa waan firraa halaala dhahaniin yoo arganne malee waan taatu. Haanii asii egaa nama 12 taanee Baalee dhaqne jechuudha. Baalee keessatti gidee lolaa dhaqne. Gidee Amaarri Ogaaden cabsee Baaletti egaa duule jechuudha. Warri Baaleetiis san dura namni 50 isaanii dhaga warra naannoo laga Dhaaree qubatu Ogaadeen waa beecehetti dhufee, aboo nuti qawwee bilaashi Sumaaleen namaa kenniti jedhaniin. Namni shantamman kun ka'anii Dhaareerraa ka'aniiti jara Sumaalee kanaa wajjin Maqdishoo dhaqanii mi'a horanii dhufan jechuudha. Isaanii gale kana Amaarri dhagaye jechuun akkasii jarri shantamman kun isaanii dhagaa dhaareerra qubatee taa'u. Amaarri 7000, namni 770, namni torba kuma meeqa, kuma meeqaan siyaasa, namni suni 75,000 maal isaa meeqa ta'a? Ani nama guddaa duule. Amaarri ajajaan wanni hidhaatis waraana kana fudhatee duule jechuudha. Hogguu laga dhaaree kana amaarri dhaqee jaratti jara faana dha'uutti seene, jarri ka duraanuu qophaa'e nama 50n nama dila kana addaan facaasanii dhalaallee mooyyeen hiikkate. Ani jakiyyaan biyya isaan keessaan deemee arge, nama dhalaallee hiikkate jechuu qabu. Akkasii amaarri tokko namicha imaamatatti hidhanii koofiyaatti maranii Gindhiirii galchanii. Hogguu inni karaa Gindhiir deemu Hussein Buneen faanti karaa eeganii namicha ammaas itti gadhiisan rasaa. Hogguu rasaasa irra dhaaban gaangee irraa bu'anii ammaas miilaan akkas xiqqeetti gaa namichi ajajaan waraanaa suni wanna gale jechuun. Gindhiiritti galee saba kanatti gaa Baalee keessatti lolli faca'ee namni Maqdishoo dhaqee, aboo biyya Sumaalee tinqii fudhadhaa dhaqaa, qawween bilaashi jennaan, gaala tokko nama shaniin, gaala tokko nama shaniin akkasin namni bachoo fudhatee, daa'ima fudhatee biyya Sumaalee dhaqee sanirraa nama 3000 turkatee galee. Akkasi gaa isaanii lola kana keessa jiru itti dhufne jechuudha. Hoggaatti dhufnu lola sanis gaa akkasumatti waliin nu oofee, Gindhiirirraa nu oofee, amna guyyaa 5 nu dhiibee kunoo gammoojjii nu fide jechuu, gara naannoo imeetti lafa dhiyaattu. Nama dila kana gaa nama sa'a, gaala, re'ee kana hunda buqqaasee dabarsee akkasitti gaa rabbiin irraa lola sanis ni dhaabee, akkasitti gaa lola jalqabuu biyya kana jechuudha. Lolli kun lola fincila ijoollee Baalee kan Jeneraal Waaqoo Guutuudhaatiin hoogganamu ta'uu isaati moo? Kuni kan warra warri gaafa sanii warra Hussein Buneetiin hoogganaman jechuudha. Waa Hussein Buneetiif kana kun Baale kuni gamana. Gamanutti aanu gana kaan gana kun nurraa fagoo jira yogguu san. Ani hogguun waa beekee jara kanatti hin dhufe jechuudha. Jarri dura Sumaalee dhaqee, jara kana jarri Sumaalee dura dhaqe. Warra orma kana jechuudha. Achiin booda gara bahaatiin qabsoo eegaluun gara biyya alaatis deemtanii rakkoon isin mudachuu San dura gaama ani miilaan osoo hin deemuutiin Maqdishoo dhaqe. Hoggaan hidhaa bahu warra dalloo ka Waaqoo hoogganu. Dura maal irratti hidhamtan achirraa yoo eegalle? Akkasi. Wanni itti hidhamu ani nama lamaan harkadhe ka karaa deemu. Ka karaa deemu kanatti hidhame jechuudha. Harree tiyyaa fudhadhee warra dhanaan jira kanaan na gargaare. Akkasi gaa namni kun halkan kana galgala jalqabnee osoo deemnuu bullee ganama duuba gaa Maqdishoo wasana Sumaalee tarkaanfanne jechuudha. Wasana Sumaalee hogguu tarkaanfannu amma gaa na dhiheessaniiti na simatanii waan gaafatan nama kana hedduu jaalatanii. Akkatiin booda gaawwaa isaan akkati arku anis gaama maallaqa illee na kennanii harree illee 70ttiin gurguradhe. Magaalaa keessa hogguu hin dandeemu gaa namni waa dubbisu gaarii miti. Isaan waan ulaan rakkatabame kana maqaa biiroo kana naa dubbisu harkaniiti lammada na qabanii na darbanii. Achii na fuudhanii Maqdishoo na geessanii. Maqdishootti illee namaan beeku numaan hime, namni dhufe kuni na hojii haasaweetuma kutanatti hin deebi'u jechuudha. Akkasiin booda gaa eegas baa hidhaa bahe. Hidhaa baanaan mangistiinis haala kiyya warruma Baalee kaniin ani himu kanarraayi wanni shalaa shakkii fi Sumaaleen qabdu irraa haqamte, namni kun nama gartee qaabsoof deemu jechaadhaan na beekanii. Anaa haala kana keessa jiru dallorraa namni iyyansa gartee warra Waaqoo faadhaa kan Sumaalee dabarsu dhufe jechuudha. Adam Jiloo jedhaniin waraana hanga wahii fudhatee dhufee akkasitti mangistii Sumaalee jarjarsee tokkuma takkatti gargaarsa kennanii. Akkasitti ani manni waraanni amaanuu dhabamsiisuuf deema jee akkana wayii waatee gaafas gaa gargaarsa harkate. Gargaarsa kana wajjin nama deemu dhaban Moqdishuma keessa. Ana qabaatii takka fiifuu daadarkaan narraa hin bahin kana malee namni dide, namnummaan hundinuu ka askaraa ni dide, hamsaalaqoonni ni dide. Amma ala kanatti wanni itti barattu takka matoo alaqummaa barata, takka saffa dubbaa jedhanii hamsaalaqummaa kopha baratta jechuudha. Akkasitti gaa jarri kun hundinuu magaalaa keessa akkuma akkana olii gayyaa'anii warra baratees yaamanii dadhaban, aboo haa orma kanaa wajjin yaa. Anis yoo namni kun hin deemin bu'aan takka hin argamtu, namni waan kana katabu hin jiru, namni waan kana suuraa fuudhuus hin jiru, wajji deemuu qaban. Akkasitti gaa haadhee ka'ee gaafirraa ifumaaf. Anaa deema jeen. Hoggaan jugaa kaameraa dheertuu naaf kennanii, san boodaan ammaas qalamaa fi daftaraa fi galmee naa kennanii, akkasii gurbaa tokko wajjin duuba gaa biyya seenne, isa waraana kana wajjin seenne. Dhugaa biyya dhuynu boruun irratti amaanutti horii ta'a jeen, namni kun akkana miilaan dhaabbatee ta'a jechuudha oguu nuti ol seenne. Nuti fi kabeelti fixxe. Dheekkaa kana jaldeessarraa dhoorkan jechuudha, ganamaan horiinee irraa guusinee fi nyaanne. Waan kana ta'eef ammuma kaa waan gootan godhaa jedhaniin. Ijoolleen achuma halkanuma san kaateeti miinoo barsiisan tana gaara hunda afanii akkatti hidhanii, gaara gamaatti hidhanii, dachitti hidhanii, kaan ka awwaalaniis awwaalanii itti dhiisan. Ganama za'a 2 goohaa dhufe geera garra qaqqabuuf deema, namaa sa'a 1 hambisuu hin ta'u. Akkasitti ka dura deemu hogguu jarri 7 dura deema, torban kun gaararraa ga'ee hin akkasitti ibidda sanirra ejjechuu sodaatanii dudduuba deebi'an jechuudha. Amma ajajaan faanarraa dhufeeti dirqiidhaan deemaa jedhanii yoggaarra jetan, bakki sun aaroo tokko ol ba'e, bakka jarri torban irra jetan sun aaroo guddaa tokko ol ba'e, aara gurraacha. Ka oliin baqadha jiru wanni kaasa miinuma kaasa jechuudha. Haga manaatiin uma dhoo tana kaasa, achiin ce'ayyuu sooma kaasa. Akkasitti guddaa san keessatti gaarri sun gurraachomee dhume jechuudha. Gola eela roojii jedhanii gorti sun eela tokko jira kan nuti dhuynu. Akkasitti gaamaarri sun baqatee hoogganoonni roophiidhaan kutee helikooптariin nageelle dabarsanii, kaanis ormi kunis baqateetu namuu gara rabbisa baase kutan jechuudha. Osoo dadhabbii qabaachuu baannee guyyaa sana, osoo namni kunilleen akkasitti laffa'ee gammoojjii keessa deemuu baatee, gammoojjitti dhiyaachuu baate, silaa farda gaala 600 maarri baqatee irraa hotee jechuudha. Gaala illee silaa abbaatti isaanii. Akkasitti daadarkaa lama ol agarte jechuudha. Karaa deemuu fi biyyaa kan rakkate. Akkasii baatii 2 nu dha'e jechuudha. Ganama za'a 2 dhawa. Gizee malkaa loon bu'anis ni dhawa. Nama adaadi. Booda eegasuun barachuuf teenye, amaarri hogguu ifiif dadhabe warra rophilaa oofu kana Israa'elii fi Ameerikaa akka ta'an himan jechuudha gaafa sana. Akkasitti egaa lola hamaa san keessaayis rabbiin nu baasee, uummanni nama waa xiqqumaattu miidhame malee, ka miidhame kana rophilaa kanaatu bombiin rasaasninii fi bombiin inni darbu hamtuudha jechuudha. Gaalli kun walitti bakkayyuu walii horiyee walitti qabama. Keessa buusa. Loon kun ni faca'an jechuudha, guuchii dutan muka keessa waan faca'aniif jechuudha. Gatuu hin dandeenye. Akkasitti egaa lammata Baalee deebi'ee, Baalee ammas gad deebi'ee Mogadishuutti wanna goone lammata hogguu deebinu, akkasitti namni nama keenya namni mani ka'ee ogaa namni biyya Sumaalee keessatti mirqaanaan ka'ee jira. Dammaqee dhugaa Sumaalee dhaynu, Sumaaleen duruutu Arooshaa biyya wanni dhayxee wal tahan jechuudha. Arooshaatti mangistiin itti Sumaaleetii fi Itoophiyaa walitti fidanii lolli akka dhaabamu jedhanii walii galan. Goon nuti dhufnu amma deebi'a waraqaan natti dhufte, anaa qaree afaan Ingiliziin katabbiidha. "You have to go back to your country immediately" ta jettu. Maashaallah. Duuba eega akkas dubbiin akkana taate maal godhuu qabna? Haya, nuti biyya sana maa isin hin gaafan, nyaataas nu kenna isin hin jennu, qurxummii tana guurranna akkam laalta jenneen jenaraaltichaan. Qurxummii tana nyaachuu nu dhorkitani. Haya, nyaadhaa jee namichi, taa'aati nyaadhaa jee, akkasitti ijjennee uummanni keenya kan Mogadishoo jiru nutti dirmatee akkasitti nu gargaare jechuudha. Egaa achitti egaa walaba taana jechuudha. Somaaliyaa keessa walabummaan duraan hin jirtu, yeroo duraatiif kaambii godhannee shuumoo teenyaas bishaan bishaan dhiinnee dhagaa keessaa guurree akkasitti egaa haala gaariidhaan jiraachuu seenne. Anammaas Mogadishoo dhaqeetiin uummata keenyatti dhaqee, aboo gaa dubbiin wata durii miti, jarri gaafun olif deemti fidee malli maali, akkasittiin ka'ee magaalaa keessa walii yaanee, namicha tokko tujjaara kaa mana isaa kireeffanne, naa isin gargaara kaa jee, warra walii qondaala hunda bira nuun dhaqee nu gargaaraa jee, akkasitti nu gargaaranii gargaarsa kanaa fi kabiraa idaannee ammaas gadi asuma akkana yaanuuti diyaad barreeffaan askarri biyya qabate guudha, namni ganama dhaqe, ana ganama subii ulaa duratti hin eege akkasitti egaa. Gaafa Sharmaarkeen Sharmaarkeen du'ee barreen bakka bu'e qabate jechuudha. Jechuudha. Namichi inqilaaba godhe kun maal jedhe, saala gabeer jedhanii yoo ta'e meetirii takkaa cinaa ta'uu hin dhabu, gabaabaa. Yoo irra gabaabaa korneela hogguu dubbii teenya dhagee cinqii teenya itti himne, akkana taane, akkana taane, akkana taane jenne. Nuti arra Amaaraa wal taanee jirra. Nagayaasii miti, diinaasii miti. Sani jecha nurraa yoo fageeffattanu. Namichi yaaduma keenya dubbate, yaaduma nuti mataa qabnu. Ka duraanuu nu feeddagaa oollu kana kanuma nuu himeeyu. Eega inni nuu hime duuba duuba baasaboortii hin qabnu akkam jedhu gosa nuu katabe. Khaarijii katabe. Khaarijaan naga eeydutti katabne. Naga eeyduun boru fotoo fidadhaa jee, fotoo fidannee itti kennine. Haya, boru ni fudhattan jedhan baasaboortii. Baasaboortii sun maali qabe? Ammaas ummanni tokko tokko ka waan Oromoo tana hin feeneetu biyya Sumaalee kana keessa ture jechuudha. Warra ala baratee askara isaanii. Ifii ka'anii biyya seenanii waa takka godhuu hin fedhan. Nama godhu immoo itti hin dhiisan jechuudha. Akkasi gaa jarri kun dhaqanii nurraa dubbii teenya balleessan, namichi numaafuu facaasee tokko tokko giraafa kalee itti geessine fudhadhaa jeen nu kenne. Ani achitti hin dhiichise guu ala baanu. Maaliif haalaan beeka. Amma gaanuu akkana jiru. Nama kana kan nama dhabnee qawwee mi'a finnee markabaan buufne eenyutti hiina? Namni nama sadiin arge. Hajjii jedhaniin tokkoon, Daammacaa jedhan tokkoon, Abdu Mahammad Saanii jedhaniin, jara sadeen darasaa arge. Boo isa hajji, boo hajjiin tana, hajjiin tana, namni gabroome bakka hajjii dhaqu kan qabu kottaatti kaambiin sin geesse jeetiin jara sadeen kana kaambii geesse. Achi boodan ammaas nama guddaa keenya Baalee dhufe, kan Sidaamoo dhufee fi Hararii dhufee Maqdishoo cabee jiru kana, ka waa'ee lolaa beeku, ka barnoota fedhan kana hundaa'u akkamitti finnaa biyya tana jeetiin namicha gartee biyya Iraaq irraa bakka bu'aa ta'ee magaalaa Adan jiru dubbise, gargaarsa nuu fide. Asitti egaa nama Maqdishoo ka'u nam 7 kun Maqdishoo irraa ka'ee hanga Barbaraa dhufutti maallaqa waan isaanii barbaachisu agarre jechuudha. Akkasitti nama 2000 baasuu irratti ijaarranne jechuudha sagantaa. Laakiin nama deemu kana keessa namni biraa dhufe jechuudha. Wanni tuni yoo ka gaaritti qorachuu baatan nama dhibdi. Namni kun hogguu xiqqoo taa'u harkaa utaaleeti safaaraa dhaqee safaaraa Sumaaleetti harka kennee kaambii baafatee akkasitti dubbiin baqayte jechuudha. Amaarri nun beeku. Katamaa ifroo guyyaa san shaaran jechuudha. Amaarri mangistiin Haile Sillaasee shaarte. Kamitti waan guddootan waan xaxamee deemu kana ati quban qabne jedhanii shaaranii, ka Sumaaleen beeku, ka Amaaraan beeku. Ammaan nu kana namni giree san keessatti waan akkanaati hojjetanii jee namni Oromoo teenya bahaa tana namni hogguu san herreguus hin jiru. Akkasitti kaanee egaa firraa kaanu, egaa dubbiin baate, osoo dallaa sibiilaa nu duratti hin jaarre mala haadha wannu jennee nam 36 baatii Oktoobar 17 bara 1970tti biyya Yamanii kaanee wasana Sumaaleetti buune. Hoggaa wasana Sumaaleetti buunu horii dhabne, gaala dhabne, waan dogoggora buune immoo namni namichaan ammoo lafa mijjooytuu tani Asabii fi Leelaa jidduutti beeyta eenyu beeku lafa gaattee diinni itti nun beekne achi nu buusi jenneen. Kuni asuma fideete wannan nu buuse Saahil jedhini Bulhaar jettiin Sumaaleen. Akkasitti kaanee awwaalus gaalaas dhabe, nama namni Sumaalee kunis waree ammoo dogoggorri keenya nuti as karaa qabna jechuudha. Kaakii barneexaan akkasi. Wanni sibiila wanni koofiyaan isa waan biraati. Akkasitti gaanjarris suma Ameerikaa gurraachaa bu'e jedhanii wanni Sumaaleetti dubbii dabarsanii Sumaaleen akka sossootee jechuudha Sumaaleen. Maaliif kaleelee inqilaaba godhan. Biyyi amma dura hin sakanne, hin qabbanoon. Akkasitti egaa nuu deemu kana nu marsanii nama tokkolleedha poolisaan wattaaddarri sun nurraa dha'e, nama tokko Ramadaan jedhanii ka dura shahida ta'e nu keessaa mucaasanii jechuudha. Akkasitti Ramadaan san dhawanii nulleen hogguu kan laal robbinaan akka nu gubbaa taphata. Makiinaan achii billijjetti, gamanaa billijjetti, karaa hunda soda hundaan. Akkasitti egaa booda walitti dhufne, walitti dubbanne, walitti dubbanne, eegas walitti dhiyaanne, itti himnaan gareen nuuf laafe jechuudha. Gareen ni dide jechuudha. Gareen hin ta'u. Abadan mangistiin eega beeyte booda waan jennu hin qabnu, geessu qabnu. Gariin namni dhabne haa jennu jedhanii Guutti himnee Amaara nuti Amaaraatu nu darare ni beektan isinii magangalummaa isinitti baqannee jirra, namni keenya guddatee biyya teessan keessa jira jennee itti dubbanne jechuudha. Akkasitti gaa warri kun irra caalee akkasitti nu hidhan jechuudha. Hidhaa Mandeerratti amata 5 bultii 12 hidhamnee, gaafa kaan duuba nu eebbisanii gaa hidhaa baanii jedhanii, lakki maarree orma kanaa waan haa gadhiifnu gudura, wanni siyaasaa nuti dhageenyu hanga hanga nuti harka qabannu haa ta'an yaada ijoolleen ni himanii, haa ta'u sun hundi ni hafte jechuudha. Sun hundi hafteeti kaanee hidhaa baane. Hidhaa baanaa roppilaa lamaan nu geesse. Innaa shakkii roppilaa lamaa wal jala deemu, kun cinaan keenya roppilaa biraa keessa jira, kun booda jira jechuudha. Akkasuma Maqdishoo nu geessanii, Maqdishoo dhayinaanii fuudhaniituma barandaa Diyaad Barree nu geessanii, namni guutee Diyaad Barree duuba namni darajaa qabuu fi qondaalonni kun akkana guutanii jiranii. Diyaad Barree himee himee himee, biyya teenya, biyya teenya wanni malee seentan, baazaboortii malee hin seentan, biyya teenya baazaboortii malee ni baatan, biyya teenya baazaboortii malee ni mi'a qabatanii nutti seentanii, dubbiin teessan hamtuudha, ammoo isin dhiifne umaa bahan deema, alas feetan Amaara galaa, feetan as ta'a nuun jee. Akkasitti gaa nama makiina irraas rarra'uuniin harka jechuudha. Diyaad Barree dubbiin akkasii miti, nuti wanni duraan yaannu isin mi'a keenyaa fi nu kana waliin dhooysitanii haala mijaa'e hogguu agartan nu gadhiiftan jechaadha yaanne. Ammoo nuti hanga hidhaa jirrus qaabsoo jirra. Ummanni keenya duraan kan isin jaalatulleen hammaate, kamin nama keenya hidhan jedhanii hammaatee jira. Nuti dogoggora biyya keessanii buune, biyya obboleessi biyya isaatti yoo dogoggoraan bu'an waa namatti hin hammaatu jee akkasitti itti haasawe. If qorrofeetiin akkatti mana hidhaa, manni hidhaa waa takka nurraan fuutuu hin jeen. Namni kun hogguu qaabsoof manaa bahu hidhamuu beeka, cabuu, madaa'eetuma rakkachuu beeka, ni du'a. Waan kana hundaatu if duratti tarreessinee kanarra tarkaanfanneeti duba qaabsoo jalqabne. Tuni sanirraa takka waa takka jijjiiramni dhufe hin jiru hin jeen takka. Wanni nu miitee galii ta'e gaara gubbaa'ee nuura bilisummaa gaara keenya irra armaateenyee agarra. Wanni isin wanni isin waa takka illee nu goone. Fedhii teenya san, yaada cimaa nuti qabnu san nurraan jijjiirre. Kutin lafaa utaadha jaarsini. Namni Itoophiyaa irraa hin waa qaban jiru kun guyyaan kun arbaa arbaa dhufu walitti qabamee yaada tokko kanaa fiddan jeen. Amaarallee hajaarraan qabu funyaan dhoyne jee dubbatee barumsa. Guyyaa san torbaan san nuti rafne. Torbaan san laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a 2 seeneetiin sa'a takkatti baha. Sa'a 8 seeneetiin sa'a takka baha. Boruus akkasumatti itti deebi'a. Jaartiin ta ajaa'ibaati, kitaabaan ani qara'ee dhiise san kaartoona deebifti. Kaartoona deebifti. Akkasitti na rakkifte. Warra raadiyoo Maqdishoo keessa dalagu hunda yaamee haadhadhee moo na gargaara, jaartii tanarraa qabaa jee. Alaa kulli haal seenaan Oromoo biyya Sumaalee jirti gaafa san bakka biraan jirtu osoo dammayni jiraatee namni waa barate sila laayibaraarii san dhaqeeti. Tuuni san wanni arge Khartuum, Yuunivarsiitii Khartuum keessatti seenaan Oromoo achi jirti jechuudha. Kitaabban gurguddaan kun biyya Itoophiyaa keessa kan Oromoo irraa dubbatu hin seenu sanichitti jira. Gurguddaa hangana ga'u kun. Anuu sadiin harkadhe jechuudha, kitaaba hangana ga'u sadii. Achi Maqdishoo nama bira kaayeeti, jaarsi duunaan jaartiin akka inni didde malee kitaaba sadi ajaa'iba qabu gurguddaa. Akkasittiin duuba guyyaa san duuba qophooyne jechuudha, guyyaa sanitti akka gaariitti qophooyne. Sooressa Oromiyaa Jaarraa Abbaa Gadaa, Somaaliyaa keessaa gara biyyaa deebitanii bahan qabsoomee yoomii fi akkamitti akka jalqabdan gara siyoonaa deebitan takka ammaas. Duuba hidhumaa bahuun keenya amata 1975 baatii Oktoobar 21tti hidhaa baane. Hidhaa baanee duuba Diyaad Barreetiin eega hojii haasoynee, innilleen waan gara isaatiif nuuf qabu haasawee, biyya teenya barbaaddanii, biyya teenya barbaaddan jettanii nu hamattan je, nu biyya teenya tanattuu nama dhabne je, bal'ina kanaaf namatti dhabne je. Akkasitti gaa nutis gaa nuba nuti akkanumatti nu karaarraa nu mashitanii nu gaggeessitan jenne yaanne malee amata 5 guutuu nu hiitanii yaanne. Namni keenya immoo osoo afaan Sumaalee kana jaalatu, osoo Sumaalee jaalatuuti raadiyoo kana afaan hin beekne bitee caqasaa hin jeen. Akkasii gaa duuba jennaan gaa akkasitti if keessa deebi'ee jara dachaasaa jee, jara makiinaa horuus dachaasaa jee. Dachaasanii wanni jeen nama sadiin isinii godhe, tokko jeneraala, tokko meejera, tokko shaamballiidha. Jara sana, jara kanaa wajjin mari'adhaa. Isin kasumaa Itoophiyaan lolu, Ugaadeen, warri kun Oromoo kun hundinuu waan takkaan natti deebi'a, waan waa takka irra walii galaa natti deebi'a jee. Guyyaan arbaadha, arbaa akkanaatiin nuu qabe jechuudha, arba akkanaa. Akkasi gaa walitti dhufne. Nutis gaa kaanee taphoo 7n kun guyyaa ajaa'ibaati guyyaan kuni jennee library Sumaalee ganama sa'a 8 seeneetiin takkabba. Intalti fuuteetuma waan kiyya kaartoona darbiti, silaa bakka sanin deebisuu qabdi, xaaqexatti hin deebiftu. Akkati warra raadiyoo bira dhaqee gaa duba mucayyoo tana narraa qabaa jeeni soo kana jirru kitaabni gurguddaan kun hundi biyya Sumaalee jira, kana Jarman, Itaaliyaa, maal kan hundi katabame kun, yoommoo Kaartuum dhaqxees kanuma akkasii jira jechuudha kitaabni. Ka Ingiliz kana kitaaba tokko faa ilaa ammatti namni naa erguu hin dhabe jechuudha. Biriitaanikaa jedhan kitaaba sana. Biriitaanikaa jedhanii amma kitaaba tokko jira, Jarmaniin katabame. Kitaabni suni wanni Amaarri Oromoo godhe Kiristiyaana hunda qaanfachiisa kan jiru kitaaba Jarmanii katabame. Nam tokkotu doktora Jarmanii Soodaanii, kitaabni sun amma gaa na bira hin jiru, biyya Su'uudii jira jee akkasitti nuu hime jechuu biyya Kaartuumitti. Kitaaba san mee barbaada, kitaaba xiqqishaa jee, hangam takka xiqqishaa afaan Jarmaniin katabamee jee. Amma maqaa isaallee irraa irraanfadhe, maqaas naa himee waa hunda naa hime jechuudha. Duuba akkasitti kitaabni eessa jira yoo jette, taarika Oromoo Soodaan fi Somaalee, bakka biraatiin agartu. Bakka biraatiin faca'ee jira. Itoophiyaan kaan arshibna itti awwaaltee sanduuqa keessa ta'a jechuudha. Akkasitti gaa duuba guyyaa saniif qophooyinee dhiyaanne. Anis qabxii 29n qopheesse yaa'ii sanarratti haasa'uudhaaf. Qabxii sana takkitti irratti narraa dhaabanii, takkitti Oromoo irratti ajjettu irratti hin dhaabbadhe jechuudha. Taan akkati gaa namni hin gammanne, milqaanni hin jiru, dhaabbatte jechuudha. Tasanii awwanniin irra dhufeef hogguu gaa namichi tokko kan dura dubbatu kan Somaaliyaa boo kun hogguu irraa bu'e anaatu harka baasee. Awwanniin dhufeef Oromoo jechaa kana nutillee hin beeku hin turre. Ollaan keenyas hin beeku. Sumaaleen hin beektu. Afar hin beeku. Amaarri hin beeku. Amaarri gaabisee jira. Namuutu hin beeku. Nuti isii tana seenaa teenya agarre, maqaan keenya nu mul'ate, ka awwaalaan awwaalaa baafne isa kanaan Sumaaleelletti himee akka Sumaaleen nu wajjin beektee duba maqaa kana kabaju saniin dubbachuu fedhan. Akkasii gaa dubbiin dheertuudha. Waan kanaaf kanumarratti hafne, cootoo kanaa waan fixin dubbiin dhaabbatte. Haa ta'u immoo ka'uun keenya maalirraa ta'e, jara OLF kana nuti golarraa dhufne jedhan. Aboo, eega golarraa dhuftan gaariidha. Amma jaarmee qabdan, jaarmee guddaa OLF, wanni OLF hajuu biyyaa qabna jedhan, gola jee mataan isaa, gola jennaan jee maqaan. Haya gaa koottaa, eega gola taatan nutis gaafi kunuuti OLF jenna, nuti dhifiini isin gola jettanii walii idaannee jabaa takka haa godhannu. Haa, akkasittiin safaraa Suuriyaa dhaqeetti haasawee fidi jee jara san duuba namni. Hoggaan dhufeetti multii sodaana jechin dhaynu yoo ka Falastiin ka ollaa keenya jiru kana dhayne malee, nama raffar jira gaabar Falastiin. Kasan hin dhaynu jedha. Eega kasan hin dhayne galaasaafaa nama shani moo torba moo saddeet taate. Aboo gaa eega isin ichi sodaattan kunoo arma dhufnarree kana Falastiin kana dhaqee isin itti hime. Itti himnaan namichi Falastiin dhufeetuma anasitti isin hin haasofsiisu jedhe. Wanni feete dhuftu anaa isinirraa gaafatama, kaa'atii waajjiraa tiyya na wajjin dhaqaa nuun jechuudha. Akkasii kaanee gaa waajjiraa isaa dhayne, eessa jirti re? Aboo jara himaa, hoogganoota keessan kan Addis Ababaa keessa jiru fedhu ra'iisa Itoophiyaallee haa ta'u himaa jedhee. Namichi naatu ka bakka takka bakka dhooysaa jira, custody jedhanii bakka namni tuyne. Achiin safiira kiyyaa fi safiira ana safiiraa fi ra'iisa kiyya malee doosee san abbaan fedhe laaluu hin danda'u, qulfi qabdi. Naatu citti isinii tiisa, kottaa himadha. Hin himan. Macaa akkasi isin warra inqilaabaa deemu jennu, warra kuudetaayaa deema taa qabu jennu, isin qaabsoof hin deemtan jedhu. Dubbiin sun hoggaan haala kana keessa baradhee garabshaan nutti taatee addaan kakaane hogguma sanii yaadan. Ammas Baharuun faa wanni jedhan jeneraala tokko Asmaraa qabna, tokkos Maarree qabna, tokkos Shawaa keessaa qabna, kaan Hararii qabna jedhan. Hayi, eegasu kuudetaadha jechuudha. Dubbiin sun ammas Taate 80 keessa taateeti wanni dhaqee Mangistuun hunda isaanii dirqim godhee fixe jechuudha. Akkas yoo taatan malee isin yoo bilisa baataa taatan. Dooktar Baaruun faan Moqaadishoo turan jechuudha. Marti hin turre, magaalaa safar dhufe. Eegas booda gama gaaraa akkatti seentan yoo dura nu ibsitan. Akkas fayyade. Akkasitti gaa kaanee nuti hogguu gaa Addis Ababa jira jedhan golli mata qabanneetuma kaanee wal taane jechuudha. Amma gaa Elemoo Qilxuu kuni ka'ee seene. Dubbiin tuni uummata keenya dubbaaxota gartee Suuriyaa barate kan sabaana daree kana mataa wareersiteeti tokko isaan keessaa ijoollee fudhatee biyya seene, maqaa Sumaalee Galbeetiin Harar wanni bookee Baalee seenee Baaleen bookee dhufe. Akkasii warri biyyaa waliif fidan, wal beekan, gurbaanii beekanii Elemoo fi isaan kana waliif fidee wal taasise jechuudha. Akkasii Elemoo isaanitti hidhaate. Maqdishoo keessatti jechuudha. Lakkee gaaratti. Elemoo faana hogguu seenan san jarri kunis seenan. Wannaan itti ulfaate gartee pireeshiin godhaman akka hamatti Sumaaleen tun jara gaggaarii jedhanii kana gartee wasa malee waan dubbataniif jecha jarri duraan biyya seenuu dide kun isaan kana tokko of kenne, nama hawwiyyaatiif hoggaatee fudhateeti Baalee dhaqee, osoo Baaleen dhaqeen Mul'is kana fudhate. Mul'is kana wajjin Baalee seenanii, Baaleen bookee seenanii, bookeen Harar dhufanii, Harariin Addis Ababaatiin, Addis Ababaarraan Maqalee seenanii, Maqaleen wanna dhaqan. Jara gartee Eertiraa kana dhufan jechuudha. Jara Eertiraa bira hogguu ta'u ammas hin taaneef. Isa jechuudha dhiiseeti ka'ee wanna kute jechuudha. Soodaan dhaqee maadiin kun. Hoggaa Soodaan dhaqu kuni kophaa hafe jechuudha. Amma gaa warri Eertiraa boo biyya keessa nu dubbiin jalqabde Elemoo baananii beektan. Elemoo kun qaabsoo jalqabe jedhanii ka'ii deemi jedhanii. Ajaa'iba, namni wanni kun eenyu Mul'is kun qabu. Kan afaan tokko hin beeku. Afaan Tigree hin beeku. Afaan Amaaraa hin beeku. Eertiraa ka'ee Addis Ababaa dhufe jechuudha. Addis Ababaa ka'eeti bakka isaan jiran san dhufe. Hogguu isa inni bookee dhufu jarri kalee duruu isa dura kutan. Musiibaan itti bu'e gaa jaratti chitti wanni balaan buutee lolli guddaan bu'e jechuudha. Hogguu dhufu dubbiin dhumte. Elemoon jiru namuu shahiidan. Akkasi ka'ee Sumaalee dhufe. Nuu hidhaa ba'e walitti qabu. Akkana gaa qissaa kana naa himi, biyyiti carcara akkuma jirutti duraan hin beekne, eega gaa Elemo faan shahiida tan namni beeke. Baandiraa hogguu harkan baandiraa Oromoo Amaarri fuudhee deemuun tana namni ka'eetuma belje'e, namni shaabiin osoo duraan beekanii dho'isanii maysanii ka'ee liqimsanii akkasitti gaa dhufee naa hime, aboo waa ka'e. Anis gaa warri mukaabaraataa kuni akkasitti na fuudhanii waajjira na geessanii na gadhiisanii, dubbiin bal'oo keessan seenu. Akkasittiin gaa ka'ee Mul'is fuudhee halkan qophaa'aa bullee, huccuu jijjiirannee, maawwistaa adii, shamiiza adii, goo'ii adii, imaamata adii, kophee adii. Dhalaan Sumaalee hogguu nuti gara Sumaalee keessa ol yaanu "Annuur fooqa nuur" jette. Dhalaan Sumaaleen tun ni nama kana fe'e, Islaama jaalatte, hedduu jaalatan. Akkasitti kaanee Hargeysa dhufne, ganama subii korree Maqdishoodha, nama nu quban qabu. Guyyaa 3 na dhaqee. Akkasitti hogguu Hargeysa dhufne, yaa Rabbi guyyaa nan naqin hin jeen, magaalaa sana hundi hin dhabeetti. Mana hidhaa ka amata 5 na wajji taa'e, ka amata 3 taa'e, ka baatii 2 taa'e gaaddisa kiyya jala taa'anii taphatan. Akkasitti makiinaan cabxe, hogguu nu gaggaragallu, Hargeysatti garagallu, baleestiraan bim. Kaddagaa jedhanii buunee ichi bullee, isaan bariisaa dhufan. Sijaaraa hogguu lama xuuxeeti. Fuggaa isaanii jimaan akka gaariitti qabaanii dhufan. Ka'anii korree 11 sa'a 5 seenne, akka faranjiitti sa'a 5 ganama magaalaa seenne. Maadhee keenya ka bakka san jiru dhayne, ka magaalaa keessaa qabnu. Yogguu dhaynee ulaatti dhooynu ni bane. Isin lameeni ammuma asirraa bahaa jee, magaalaa tana waliin haati waan isin Maqdishoo gootan namni irraa hammaatee jira. Ammumaan tan magaalaa bahaa jee. Achii hoteela tokko Hararri jedhanii hoteela kana jala teenyeetuma hogguu addaate gad dhiifne. Sa'aa 2tti Arabsiyyoo jirra. Sa'aa 5tti Kalabbee jirra. Wasanarra jirra jechuudha sa'aa 5tti. Akkasitti jimaa binnee akkuma gaala Jabuutii dhufee guyyaa 3 agabee guyyaa shanfaa agabe kanatti gaala nyaannee akkasitti biyya karaa biyyaatiin halkanuma kana ammas sakraan jimaa kana quufnee mirqaannee Lafa kana tiraaktariin qotanii qotanii dachiin hundi hallayyaadha. Miiliyoona itti akka amma achiin kuftu asin kuftu akkasitti qabrii lafa isaa jala lafa isaa dhufnee xiqqasho shilim jennee hoggummaas jalaan bari kaan ammas lafa isaa irraa osoo yaanuu tulluu guulee dhumnee tulluu guulee halkan 3 bullee achirraa kaanee qundhudho haarraa qundhudho akkanatti adareen ture akka nama jiroo ta'e baxalaq jetteeti magaalaa akkasitti xiqqoo gasiinee bullee achirraa kaanee Aawwadaay guyyaatti aanu sa'a 5 dhufne ammas Aawwadaay. Aawwadaay boo Haaji Hassan beektaa? Haaji Hassan beektaa jeetiin gaafadhe naggaadeedha jimaa dura Maqdishoo dhufe kunoo qorqorroo sanii nuun jee. Aawwadaay mirga dhiifnete achiin qorqorroo sanitti utaalle. Gurbaan jima gurgura jedhi nuuf yaamanii. Ka'eetu magaa nama nuu fide nama magaalaa sanii nama fi amanu nuu fide. Akkasi gaa mirqaannee uummata Oromoollee nuuf yaamu seene jechuudha. Akkasitti baandiraa qabna tolfannee yaanaan shaabbaa qabna nama hunda qabu. Akkasi kaanee gaa shaabbaan dhawinee nama qunnamuu jalqabne jechuudha. Aawwadaa jimaa keessa teenyee. Maqaan keessan maal jedhamu ture akka dhaabaatti? Maqaan dhaabaa OLF jedha. Shaabbaan OLF jedha. Wanni sumudaan keenyaas OLF. Wanni deemnuun OLF. Amata lama dalayne kanaan biyya wanni sossooneen isi waraqaa meeqaatan facaafne. Akkasitti gaa maqaan gaachi boodaan naaf kenname waraanaan naa kenne jaarraa jedhee kun abbaa gadaa itti ta'ee waan ga'etti 77 78 78 waan ga'etti jaarraa jedhe OLF'n dalayne jechuudha keessatti. Jaarraa abbaa gadaa bakka ABO yookaan OLF jettu irratti achi dachaana. Gara biraatiin odeeffannoon jirtu Finfinnee keessatti ijaarame kajuus ni jira. Maqdishoodha kajuus ni jira. Daran adda baasuudhaaf mee murni Finfinneedhaatiif isin jidduu hariiroodhaa fi garaagarummaan jirtu maali? Hiccittiin takka tana taangaarraatti uummata Oromoodhaa biratti deebisaan harkatini asirratti mee ibsa caalaa naa kennitan. Nuti duuba yoggaa warri wagguu jarri Maqdishoo suni gola qabna jedhan ni gaafadha. Gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini Hararii qaraayisa. Isa naa yaaman. Abboo gola orma kana beektaa inni hin beeku. Haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beektaa kaa bitaa wanni kana maali kaa mataawoqiyaa yookiin eenyummaa tana hin qabnu. Qulla qaamni keenya. Gidee san duuba Eertiraa fi Tigree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira. Nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaadnu tawakkal fudhannee haa seennu. Jaaketaa haakii tokko jira. Saniin bite barneetaa tokko takkana garagaltu guddoo sana. Deen boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema. Hanga bareetti hin rafne. Yoo rafan nama kaasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seeni. Ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'aa miti sa'aatiin bule. Akkasii gaa gurbaan ganda san nu geesse. Mana isaatti buune inni mana wanni keessaa qaba markaatoo keessaa mana qaba. Achirraa leencoon nan dhufe. Akkasitti leencoo wajjin mana baharuu dhayne jechuudha. Akkuma baharuu dhayne baharuun nu kanaa uffatanii maali lama lamaan akkamitti qaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan. Amma akka jedhan armed struggle qaabsoo mi'aa hin jalqabamuu jedhama. Saboo dhagaa hin jedhu gabraa hin jeen. Eertiraan nama 3tu miliyoon 3tu Amaara guddaa kan kana isin jirtan kana folloosee jiise. Nuti maali nu gabraa. Akkamitti nu dilli kun miliyoon 8 jenna guusani akkami miliyoonni 8 akkana haasawa. Bootun dubbii miti hin jeen. Akkati firraa gaa haasoyne mul'is kun haa gaddeebi'u jedhan. Anaa hafe. Jara tokko na fidan uummata warra gartee dalagaa qabu waa biyya san keessa. Hoggaa san keessatti wanni dhaabbate. Icaatu waan jedhan tana makiinaan akka dhala kana dhaabbatti. Kun wanna fudhatte teeppii waan dhawan tana makiinaa gartee dhawan tana tana faa kana hunda qopheeffatanii hin jiru jechuudha. Namnummaan nama caqasu hin jiru. Kun mi'eessoon jee kana didicha magaalaa keessaa gubatan. Mangittuun guyyaan an seene koree lallabee jechuudha. Miyaaziyaa 13 Addis Ababaa keessaa dubbata. Mangistuu kana fa dubbata. Waa mangittuun Amaara yaa jala keenya. Jarri namichi Amaara. Yoo Amaara illee ta'u xabiyaan Amaara. Hamalli Amaara. Wanni fedhiinsa Amaara. Hawwiin Amaara. Dhandhamni isaa Amaara. Hoggaan akkana juugaa wanni takka illee akka hin jirretti biraa deemu. Kun leencoon jira amma inni dubbisuu danda'a. Kun waan takka akka hin jirre. Eega icaatii fi mi'eesoonii maarree Balaa qalaa tana malee wanni takka akka hin jirre garree gad deebinee iyyaafachuu seenne qawwee. Kate qawwee lama Asabootii arkanne. Lama wanni arkanne Raaj bira arkanne kun wanni ija keessa. Qawwee kilaasha afran tanaa arkanne ammallee egaa qawwee biraa hedduu arkanne jechuudha. Qawwee gurraattiin biyyaa isaa waan qabdu. Akkasitti qaabsoo jalqabne. Hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee gaa tarkaanfii gurguddoo fudhannee wanni Dammaysaan katabu tuni yoo harkaan tuyxe si gubdi jechuudha wanni inni Amaara irraa dubbatu. Mucaan suni koree siyaasaa goonee akkasi facaafnee hanga Wallaggaatti waraqaan deemte jechuudha. Ohooyii tana fuunee waraabnee jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqasa jechuudha. Waan ajaa'iba. Ohooyiin tun maal toraa coraa nama sossoofti jechuudha. Akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha. Isaanii jaarmaya qabna hin jenne. Isaanii ala yaana ju. Kan inni ammallee Qees Guddinaanis jara kana nuu quba qabaadhu si bira hanaa jiraatani. Isaan ammoo koottaa seenaa gaa nutis OLF eega isin gola taata walii idannaan je'een Baaruu fa'a nin je'en cal hin jeen isin seennu jen. Isin ala baanu feen ala baanu feen ala baanu. Haya gaa eega ala baatan Sumaaleen karaa danqattee jirti karaan dabraniin hin jiru afadha. Hanga gaa Sumaaleen tun takkaa cabxee takkaa if duuba deebitu Jabuutii dhaquun hin dandeessanii asumatti gaa waliin jiraanneeti isin geggeessina jechaadhaan osoo jirruu nu keessaa nama horuu jalqaban jechuudha. Dura dursoo Bobbaasaa nama jedhan horan. Bobbaasaan kun akkaadaamii irraa bahee ka dura nutti dhufe jechuudha gaaratti nutti dhufe Amaayaa guddoon nu dhufe booda kophaa keetii miti Oromoo biraatis laali walitti hidhaadhaa koottaa jennee isa kana duba deebifnee Maqaletti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa Galamsoo kanaan dhufe. Isa kana egaa amma ajajaa waraanaa goone jechuudha. Gaafa san nuti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessaa hin qabnu. Dammaysaan koree siyaasaa inni koree waraanaati. Akkanatti egaa haala kanaan osoo jirru jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata? Namicha kana gurbaa bobbaasaa jennu kanaaf bira jira. Jabbasiin tun gaara gaara wanni jirti gamas gara wanni duuba raammisiin achi jirti. Isii sana qabatan. Isii irraa ijoolleen baafatte lamaan na dhufe. Amma tokkolleen Ameerikaa jira mucaanii. Lameen dubbii nuu himan jechuudha waan isaan haasawan. Jaaketa wanni kanallee ni finnaa kan rasaasni hin seennee fi qawweellee Almaaniyaa irraa hin arganne. Dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha? Nuti jaarma if danda'e guutuu turre jechuudha. Namuu hin beeku kana. Namni har'a namni waan san hin beekne numa hin jiru. Namni Oromoo ka gaafa san nu wajjiin ture hundi ala kana ciisa. Kuun inni shahiide. Amma bobbaasaan kunneen kunoo Ugaandaa jira. Jaarmuma irruu hin qabne bar mataa miilatti ijaarame jechuudha. Isaan miseensa jaarma keessan kanaa hin turre akka jaarma kophaa sosso'an moo akkami? Isaan duraan akki akki Galaasaa faan itti himan gola qabna jedhan Addis Ababa kee faa Finfinnee keessaa gola qabna jedhan. Laakiin booda san dhayneeti agarre akka homaa hin jirre akka caat malee homaa hin jirre garre jechuudha. Lamata dhufanii nu dhufnaan nutti hidamaa jenneen ga hin hidamnu jedhan nuti ala deemuu feena akkana. Eenyu wayita san dura ta'aan dhaabaa isinoo maal turtan? Mee caasaa daran ammallee bakka tanatti yoo itti naa deebitan. Itti gaafataan ani pirezidaantii an sooressa guyyaa san keessattis lammata mul'is godhan itti aanaa mul'is godhan jechuu itti aanaa. Hunga horee torba ni qabna jechuudha horeen biraa horee adda addaa. Horee adda addaa qabaachuu turre jaarmama if danda'e jechuudha. Magarsaa Barii faanoo maal turan? Magarsaa Barii kana Dhugaa osoo deemnuu gaamma Magarsaa Bariis innuma jira. Hoggaa inni sababa inni jiruutu nu ala yaana jedhan. Nuti waa takka waan dhaaba seennuuf hin qabnu. Nuti dhaaba akkanaatiin dubba namni raga namni hundi ni jira. Namni addaraa buna kana keessa guutee taa'a jechuudha namni hoggaa isaan dubbatan. Kottaa seenaan jedhan baharuu irraa qabiiti hundi keessanuu dhaaba kanatti idaama. Waliin if jaarreeti waan dalagnu dalayna. Lakkee ala yaana. Hayyee. Eega ala yaatan amma gaa Sumaaleen karaa cuftee jirti gaafa isiin xiqqasho nurraa gahiixxe ala isin baafna. Osoo yaanuuti gaa amma Bahar Magarsaa Bariifaa wanni meeyxiin duubaa kana dhiifnee kaanee Baharoo wajjiin biyya bakka sanirraa kaanee Karroo dhufne jechuudha. Eega Karroo dhufanoo maaltu maal ta'e? Dooktar Baaruu Tumsaa maaltu ajjeese laata? Magarsaa Bariifaanoo akkamitti dhume? Gaafilee kanneenii fi kanneen biraatis dabalannee kutaa lammaffaa keessatti itti dachaanaati isin hin dabrine. Istuudiyoon Laga Mixee wal turtii gaarii isinii hawwaadha. Sadarkaa tokkoffaatti kaaset viidiyoodhaa kan sooreysa abbaa gadaadha. Marsaa lammaffaa keessatti Dr. Baaroo Kumsaadhaa eessatti kufanii fi akkamitti akka kufan bakka irraa dhaabbate san kan waraabame raabsuudhaaf qophiin xumuramtee karaarra akka jiru isin beeksisa. Kan lammaffaadha istuudiyoon Laga Mixeedhaa eega ijaaramte umriin isii waggaa gabaabaa yeroo gabaabaa yoo ta'ellee hamilee guddoo deeggarsa yaadaa hawaasa guddaa irraa barbaaddi. Kanaafuu karooratti aanu keessatti goota goototaa Elemoo Qilxuudhaa, Jeneraal Taaddasee Birruudhaa, Jeneraal Waaqoo Guutuutii fi fakkaatowwan akka isaanii sabboontota seenaa isaanii qoratanii qopheessuudhaan raabsuudha. Kanaafuu hawaasni Oromoo bal'aan bakka jirtanitti istuudiyoo tana deeggarsa yaadaatiin akka bira jiraattan ni gaafanna. Kan kanatti aanu kaassenni kuni galiin isaadha karoora babal'aa akkanaa kana hojiirra oolchuudhaaf waan nu gargaaruuf jecha kooppii godhanii walii raabsuun akka dhoorkaate akka nu hubattan isin gaafanna kabajaadha. Mura irratti hawaasni keenya bal'aan Awurooppaa jirtan yaada kana manaamuurraa kaafamee hanga hojitti fassaruudha gargaarsa maallaqaa kan yaadaa kan beekumsaa nuu kennuu keessaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jenna. Qabsoon itti fufti injifannoon ni dhufti tokkummaan humna. Dhiigni ilmaan Oromootaa dhiiga bineensaa taatee harka cunqursootaatiin lafatti dhangalaatee kan jaraa yoom nu dhube nu miidhuuf manaa baate warra garaan gurgure ishii keenyaan nu nyaate. Warri bureedhaa yaate gooftaa nurratti taatee mirga keenya sarbitee handhuura biyya keenyaa Finfinnee nu darbitee sammuun barataa Oromoo ta'eerbaa tarasaasaa keessummaan alaa dhufee mana keenyaa nu baasa. Akkuma Taaddee Birruu akkuma Bakar Waaree maal yoo garaa nu waaree barattoota Oromoo barumsa irraa ari'anii doofummaatti hambisanii ofirraa dhoowwu Oromoo jarri nu rakkisanii. Dhiira mirga isaa falmu gooli uumtota jedhu ammayyuu isaan hin geenye nurra bubbuluu fedhu qabsoo diddaa gabrummaa dhoksuuf walii gakkaatu ofirra bubbulchinu waraabessa nu nyaatu amma yoomii nutti taphatu ofii gubaa nutti qabatu amma yoomii nutti taphatu ofii gubaa nutti qabatu.